namni akka kokkolfitan jirtu wakayya buni fincaan oftu sana fincaan shi qabatte dhaqxe balbala ofitti qollofte fincaan oftu buni tuna as xoqqoreechaarte ayyuna jechuudha buni maqaana nyaate buni maqaana balleesse fincaan oftu suni jechaarte jechuudha baay'ee tokkoon kolfee fincaana sana maanu hundi keenya yu baay'ee kolfineerra yaa'uuga hin beekamu maaliif akka fincaan sun dhufeeyyuu gana mirmaraa godhamuu qaba dursee fincaan sun kan argamee fi mirmaraa godhamuu qaba jechuudha na nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii baay'ee nagaa ku galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga har'a geessanii ayyuu baga nagaan deebite sin agarree nan argineemi nan badeemi erga reebame erga na hiite badde deebi'uu kee barbaanneerra dhufuu kee maal akka deebii akkamii akka nu deebistu laalaa turre si eegichaa fi si eegaa turre atillee baga nu dhufte habiibtii galbii buni si as xoqqore dhugaa dubbachuudhaaf buni si as xoqqore malee yaa'u nunummaa kan hundumaa irratti walii galleetii jira garuu ati abshirii siin jenna ለማንኛውም ያጋጥማል አማሲሞ ኢሶፍራ በቃ ሱማያ ቆቱ ወሊባና ፉላ ድሬሽነ ቀጠርሴ ኢስ በቃ ሲጀመር ሲላዩ ሱማያና ከምጎቴ ፉላ ስትዱፍቲ ድሩ ማዩሸን እኮ አዩን ቆባሺ ሚቲ ጂኒ ቶርባ ቀብዲ ጂኒን ቶርባ ዱባሺ ጅሩ ከናፍሼ ዱረ ሂዳዩ ጀት ምቤክቲ ጋከቲ ሚለ ተኮን አብዱ kanaafetteetu na animmoo haadha ijoolleetii mushaakiliin barbaadu ijoollee koo guddifachuun barbaadaa itti isinuma doorsisuun malee fuulaa fulatti yoo isinitti dhufte akka ati isin isne beekamaadha akka xixxab jettee mataatti ol baatu hin beekti yeroo sana immoo waan biraatu dhufa habiibti waan biraa dhufa isheen rakkoo keessa galtu sin lamaanuu isheen immoo ijoollee ishirra qaniima tokko yoo deemte gaaffiidhaafu xaabaa dhaquun barbaaddu gaaffii afaaniifu maches yoo walitti buutanii poolis xaabaa dhaquun keessa hin oolu kan namatu jira waan ta'eef kanuma barbaaddu isheen immoo na maleema ati akka iftoomina qabduun beekna akka umaa dhosku icciti kan jedhame qabachuu hin dandeenye beekna akka garaan kee duwwaa ta'e beekna waandumaa jechuudha waandumaa gilsi akka taate beekna kanatu si nyaachise ammalleeti kan nyaatamte u kanaaf jireenyumti kee kan nyaatame kanaaf ayyu otoo ati abshaala taate otoo ati gamna taate jireenyi kee iyyuu nyaatamu ture unkaan akkanatti shawwadamtee moksamtee manatti akkanni kun sirra gahuu mititi otoo abshaalummaa qabaatte itoo akka dubartii bara ammaa ibiddee wayii taate akkuma ati jette an garaan koo duwwaadhumaan qabu kussa jettee nyaatamte malee to waan hundumaa abshaala akka shamarran bara kanaa taate hin nyaatamtu turte bifa kana qabaatte sheeppii kana qabaatte dhugaan siin jedha bara akka ajaa'ibaati waa abbaa barbaadde xabbaastee qilleensa kanarra ufuu dandeessa turte serious garuu abshaalummaa dhabde ammallee ayyu abshaalummaa si barbaachisa dhugaan siin jedhaan yaa'u abshaala ta'uun koo barbaachisaadha matuma keetiif jechuudha ani gowwaan keessan jettemti gowwaa ta'uun kee si nyaachise qallat godhe si nyaachise jechuudha gowwaan durumayyuu hin nyaatamu gowwaan akka nyaatamu beekamaadha gamni garuu jala deemee duuba deemee hin amallata hin nyaatamu jechuudha kanaaf ammallee habiibti gamnummaa kana shaakalii namarra amma yeroo ammaa yoo gamna ta'a malee jiraachuu hin danda'amu ansi gorsaan jira baay'ee si gorsaan jira habiibti ansi nan gafa shi birangaay ayyuu birangaa gamna yoo taate malee ammallee nyaatamaa jirta karaa meeqa nyaatamaa jirta amma ati gootummaa ma keessa fuula kash walitti dhajjedhanii fanii walitti fiiganii walitti tumaman isa gootummaan karaa tokko gaariidha onnee gootaa qabaachuun sodaachuu ta'uu dhiisuun bareeda garuu kana biratti immoo gamnummaan hin barbaachisa laal goota taatellee taaktikii akka diinni keessi argatu hin beektu taanaan qac godhe si nyaata guyyaa adii jechuudha garuu gamna yoo taate immoo hin shakkita waa maaliif na barbaadan maaliif natti bilbilan maaliif asiin dhufan
jettee hin shakkita. Yeroo sana of baraartaa jechuudha. Ati garuu girr jettee waan si bilbilame waan sitti dubbatame hin naqxa dabarsitee si naasofta. Laal bunillee kan nyaachise sidha amma garuu fincaan oftitti jedhee kan arrabsu immoo sidha jechuudha. Fincaan oftitti fincaan shi qabatte balbala ofitti cufte kan jedhe immoo sidha. Garuu buni kan nyaachise immoo sidha. Zooro jechuudha. Situ bilbileef ofii keeyyuu akka nyaatamaa jirtu wallaalte. Kanaafuu buniin illee ishii sodaattees haa ta'u naates haa ta'u beekamu gaa namni cibinni garaasaa keessaa garaagara ta'uu danda'a. Namni tokko nahee fincaan gadhiisu jira. Kan yeroo kolfus fincaan gadhiisu jira. Nahee fincaan ofirratti buuse kan jedhu jira. Kolfa gaggabeen fincaan buuse kan jedhus jira. So namni garaagara jabinni onnee isaa adda addaa isheen kun immoo fofoffeedha. Soomti ishee yoo foffee waan taateef akkas taate garuu zooro bunii kan nyaachisee kan fincaan oftu godhee firratti finceessisee immoo sidha. Situ kanatti waame hin beektu isheen dura. Dhumarratti ayyuu jabaadhu gaamaa miti abshirsiin jenneerra yaa si taraddaanirra jechuun si hubanneerra. Baay'een muraasni jechuun hunda ta'uu hin taane baay'een keenya si hubanneerra waan isheen si dhiistee hiikuu dhiistee fi mushaakiliin addatti akka dhufu waan beektuuf jechumatti si dhiistee deemte yaa sin doorsisuudha malee maasisiin hin goone narraa dhaabbadhaa siniin jette isheen akka keessan ijoollees miti kanaaf haala siistemii kana sirriitti fayyadamtee sumayyaan jechuudha. Sin garuu kana booda taragaaggaa of qaba barumsa baga argattanii keefillee hin jedhiin ammallee yaa'uga waan isin gargaaru ani maalan beekaa miti ayyuu waan isin gargaaru hunduu sitti kakataa obboleettiin sumayyaa obboleettiin Se'idoo sitti kakatti Se'idoon illee kun fatanaa bafatanaadhaan qormaataan si fixee maallaqa bichaa ilaalta ati maallaqa jettaa maallaqa riba kee maallaqa abjuudhaan maallaqa karaa hundumaa maallaqa itti waan ta'eef hin kuufta bakka iddoo hundumaa deemtee waan kuuftuuf rakkoon sirra ganaa gahaa. Itootas gabboofte amala qabaatte laal bifa kee kanaan laal sheepii kanaan amala qabaatte wow amazing atu nigistii taata turte. Atumti kun nigistii taata garuu maanni amala dhabdee malaaqixee dhabdee farra dubartii dhabdee bakka maal jedheen sitti osoo yaalte jechuun kun illee yoo tasaakka baate gara fuula duraatti atamma ijoolleedha. Jireenya keessa fiichariidhaaf illee of sirreessuun amala qabaachuun amala dubartii tokkoo qabaachuun akka dubartii tokkotti deddeebi'uun ol utaaluu dhiisuun dhiiratti ol harka kaasuu dhiisuun nama tumuu hayi jennaan nama tumuu dhiisuun kana yoo goote ganaadha carraa baay'ee qabda ammallee.